Ashamaa, akkam jirtu hordoftoonni martuu? Akkas jettee Maqidiin haati mucaa Abrahaam yookiin immoo haati Amaan. Kurupheen hin kaattu hin utaalti malee, dhalli hin bareeddu yoo haadha taate malee yoo jettu dubbatteetti. Kana irrattis egaa eenyus amaneet eenyuttis kenneet deemee yeroo inni boo'u sammuu koo na tuqee jireenyatti hin jiru mala koo wallaalee dhala koo fuudhee in ta'aaf jedhee itti kennee amma garuu miti garaan koo na boorahee falas wallaalee malasii maalaan jettu sini hordoftoonnisii yoo jettullee dubbatteetti. Akkasumas immoo yeroo darbe hiriyaan ishii eenyu shuuka ishii immoo waan ta'e kan jedhamtu ishiin akka dhoowwite argitanii jirtu. Gidduu kanattillee gaggabdee wallaalteetti. Kana gidduutti ani hin hafuu, Finfinnee dhaqeen Ruutta dhiifama gaafadhaa, mucaas isheetti kennaa yoo jettullee dubbatteetti. Ruuttaan gubattee bobaatee sammuu ishii xuxxanii maali barbaaddu kana caalaa silaa abbaa manaa ishee faana gargar baaftanii yoon jedhu anillee nan dubbadha. Gidduu kana keessatti egaa hiriyaan koo anaan hin deeminaan jette dhokadhee baheera, amma akka isheen nan agarree yoo jettu dubbattee jirti. Ani mucaa abadan hin fiduu gara buttaa jiraatti. Eenyu biraa akka inni jiru qofa kan hin gaafadhee deebi'uuti yoo jettullee dubbatteetti. Egaa haa ta'uyyuu malee jechuudha. Hundumti keessaniyyuu waan hin taane barreessitu, bakka koo buutanii sila hin agarreef isinuu. Haa ta'uyyuu malee hundumtuu lapheedhaan yaadni sammuu isaatii osoo akka Abiraam ta'e akkam gaariidha yoo jettullee dubbatteetta. Kee akka miree sammuuni dhala namaa attee kan fiddee kan Abiraami jettee gidduu kan buuste, tole jedhee kan si harkaa fuudhee si guddisuu jalqabee si tuffisuu, har'ammoo gatee yeroo inni deemu akkamum ta'uu fi maalin murteeffattan sinuu? Sababni isaayyuu dhalli kan Abiraam miti, kan Maqidiisii isaan irraa nyaachuu fi biizinasii hojjechuuf turanii, ittiin nyaachuuf turanii hin taane hundisaa karaatti hafeeti. Namichi immoo akkas jechuun kan ishii doorsisee wantumti isaayyuu namaan galuuti. Mucaa koo kana akka hin finnee amma isa naan jette sana addaan baaftutti lubbuu keen balleessee lubbuun koo badaa yoo jedhullee itti dhaadate kaa. Ishiinis cannaqamtee mana gooddanyaa ishii namichillee dhufee akka rakkisu dubbatteetti. Gidduu kana keessatti gooddanyaan ishii yookiin immoo hiriyaan ishii akka nama maraatee utaalaa dhufteetti. Ilaa yaa Maqedii, sammuu qabdamoo ati? Maal siin jedheen eessa raquufi hati? Yoo jettuun itti dubbatteetti. Gidduu kana keessatti na dhiisi maaloo, nan gubiiniiti, nan deema Finfinnee dhaqeen ilaala maaloo haniisi yoo jettullee dubbatteetti. Eessatti ilaaltaa, maalis dhaahii jennaani mucaan hin boo'aa ni gangalata. Kanaafiyyuu dhiisi haa boo'u, nutis boonyeeti kan guddanne jetteeni. Ishiinis lakki hin dhiisu, inni haddadha, daa'ima keessaa dhaqeen ilaalaa, namichi lubbuu kiyya na baasaa yoo jettu dubbatteetti. Isan sirreessinaa haala jiruuni, maaloo dhiisikaa, anaanisoo namni quba natti qabee gaa'ela namaa situ diige naan jedheeti. Iyyaaduu fi Ruuttaaf maaloo ilaalii, haala ishiin keessa jirtu taa'ii madaalii. Mee ilaalii, ishiinis dubartiidha. Maal taateettaati, in maraatteettaa, yoo maraatte ta'ee hospitaalaan si seensisaa yoo jettu dubbatteette. Eeyyee kaahii, eeyyeenii haala kanaan turraanii maraachuun koo hin oolu, kana duwwaa miti du'uun koos hin oolu yoo jette dubbatteetti. Haa ta'uyyuu malee warri Itoophiyaa keessaa xaxaa xaxxanii. Kiyyoo kiyyeessitanii lubbuu namaa baasuuf Abrahaamitti seerattanii. Abrahaami hunda isaa isinii dhiisee sin faana tamaaggaduu dhiisee dhagaheera baqaa Itiyoophiyaan jedhee galeera biyya Chaaniyaasi jedhee galeera biyya Chaaniyaasi. Dubbiin koollee walaloos fakkaata seenaas walumaan mannee takka dubbanna takka dubbanna. Kana duwwaa miti birraa kanatti waan isaan kaawwafatanii osoo beektanii maal jedhu fakkaatan walii galanii gaarii fakkaatanii xaxaatti xaxanii. Ermeellaanis gaarii fakkaattee tole rakkoon hin jiru jettee mucaa harkaa fuutee nan guddisaa qobaa kooti homaa rakkoon hin qabu nan guddisaati waan barbaadu yoo jiraate siifan daawwalaati jetteetoo kan isheen harkaa fuuteeti. Amma egaa Roobee fi Ermeellaan kiyyaanis walii galanii wanta gochuu malanii gaa'elli isaanii akka walitti hin deebine hundumaa xaxanii Abiraamii fagoorra taa'ee Ruutaan akka gargaaru waraqaa gaa'ela isaaniis gargar akka kutu walii galteen mariin gaggeeffame silaa bilbilaan haasa'u isaanii. Namni yeroo kanaa baay'ee ulfaataadha. Bilbilaan haasofta riikardii si waraaba icciitii ati odeessite silaa addunyaatti baasa. Garam garami dubbiin hin ulfaatti. Gaa'ela nama tokkoo akkanatti naafuuni. Safuudha safuu ati yaa Waaqayyoo nu eega daraa. Murtuu jalaa harka keenya qabii nu baasi kaa. Amma egaa gara maqadittan deebi'a. Ishiin seentee konkolaataas morma qabdee gadi buufte isheen. Eessa deemtaa eessa tsaxxaa jetteetu mataa ishii qabdee asiif achi urguftee fuutee deemteetti. Akkamum ta'uu maaluma waansaa namaaf hin galu warri buttaa jiraa kan isaan hojjetanii haa ta'uyyuu malee biizinasiidha kan isaan dalaganii. Yuutuubiin isaanii baay'ee ilaalama. Fiyuun isaanii halkan tokkoon 100,000 ilaalama. Yoo sana darbes baay'ee baay'ata. Osuma wal ce'anuu wal hunkuranuu baay'ee fagaataniiru guddinaan isaanuu. Keenya waliif hin ilaalu tasayyuu sabskiraayibis waliif hin godhuu. Maal akka ta'e hin beeku silaa walitti siissatayyuu. Osoo walii laatee osoo walii obaase akkam walaa godhu silaa kunoo namni wal ciree wal bocooqee wal guddisuuf kaata. Mee yaa Oromoo kanarraa waa baradhaa. Mee yaa Oromoo kanarraa waa baradhaa. Seenaa seenessitee kanaan kan geesse intala baadiyyaa intala baadiyyaati kan isheen waamamtee hin beetti jedhaniit ishii filatanii safuuf safeeffataan shaashii hidhattee dhufteetti kinoo seenaa seenessitee oduus hin ta'aa seenaasii walaloodhas wal keessa makaatii dhaggeeffadhaatii dhaggeeffadhaatii intala shawaa sabboontuu Oromoo sabskiraayibiif laayikii godhaatii jajjabeessaa maa itti siissattu sinii maa itti siissattu sinii sabskiraayibiif laayikii kan baatu sinii miti yuutuubiidha maalumaaf dhiphattu sinii tuqaa fi bira darbaa fi garaa laafaa arjoomaa garraamii ta'aa hundi keessaniyyuuti. Akkam garam garam dubbiin sabskiraayibii godhaa isa dhugaan isiniin jedhe sabskiraayibii godhaa isiniin jechuun jaaladha. Akkas Abiraam walitti gadee walitti naqee walitti makee kutatee shanxasa fudhatee Itoophiyaa babba'e jedhe. Amma intalli mucaa yoo innaa boo'u mucaa yoo waan ta'e gochuu baadhe namichi nan dhiisu jetteetti jechuudha naasa kana.